Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daawwattoota keenya warri gartee na daawwattan cufti keessanuu, nageenya Rabbii, rahmanni Allaha, barakaan isaa isinirra haa jiraatu. Akkuma amma dura laaluu jirrutti, darsii teenya ta aqiidaa, ta usuulu salaasa isirraa laaluu jirra, isarraa laaluu jirra jechuudha. Insha Allahu ta'ala darsii teenya ta dabree, ta torban dabree, wanni laallee وإذا قيل لك من ربك، yoo siin ja'ame Rabbiin kee eenyu yoo siin ja'an، فقل ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين je'i jennee akkasitti sanirraa ibsaa turre jechuudha. Har'allee insha Allah ta'ala darsii teenya itti fufna. Rabbii subhaanahu wa ta'ala nurraa haa jaalatu, warra walirraa fayyadamu nu haa godhu insha Allah. Kanaafuu aayaa gartee بم عرفت ربك، eega Rabbiin keessan tahee akkamitti beekuu dandeessee ka jedhullee aayata gartee Qur'aanaa finnee laallee turre jechuudha. إذن وكل هذه من آيات الله دالة على كمال قدرته، Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dandeettii guutuu qabaachuu isaa nama agarsiisa jechuudha. Rabbiin samii fi dachii uumuu, akkasuma aduu fi ji'a uumuun isaa kuni mallattoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko tahuu isaa, waa hunda keessatti dandayaa tahuu isaa agarsiisaa jechuudha. وكمال الحكمة، akkasuma gartee ogummaa isaa guutuu taate, waan takka gartee waan Rabbiin jalla wa'alaa uume keessatti namni tokkolleen huubarraa fuudhuu kan hin dandeenye, bakka kana Rabbiin balleesse ka jedhuu hin dandeenye tahuu isaa nama agarsiisa jechuudha. وكمال الرحمة، rahmata Rabbii jalla wa'alaa guutuu isaa. فالشمس آية من آيات الله عز وجل، aduun tuni aayaa gartee aayaa Rabbii takkuchummaa Allah agarsiifturraa jechuudha. عز وجل لكونها تسير سيرا، gartee isiin tun ni deemte jechuudha. Jiinillee akkasuma ni deemte. Amrii Rabbiitiin deemte jechuudha. Fedhii isiitiin osoo hin tahin. Kun guutummaa agarsiisa jennaan, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala khaaliqa tahuu isaa nu garsiisa jechuudha. وقوله تعالى، akkasuma ammallee jecha Rabbiiti. Aayatoo Rabbii, aayanni Rabbiin kun subhaanahu wa ta'ala khaaliqa tahuu isaa, samii fi dachii uumaa tahuu isaa waan garsiisturraa Rabbiin jalla wa'alaa akkana nun ja'a jechuudha. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Rabbiin keenya akkana jaa سبحانه وتعالى: إن ربكم الله، Rabbiin keessan sun bar الله ربي، إن ربكم، Rabbiin keessan الله الله الذي، isa sani، خلق، uume، السماوات، samii torban uume sani، والأرض، dachii torban uume sani bar Rabbiin keessan، في ستة أيام، gartee qixa guyyaa jahaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa uume sani bar Rabbiin keessan. ثم، eeganaa، استوى، ol tahe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala، على العرش، arshii irratti ol tahe, ol tahiinsa isaaf malu، ارتفاعا يليق بجلاله ولا يشبه بمخلوقاته سبحانه وتعالى، ol tahiinsa isaaf malu ka uumama isaa tokkoon illee wal hin fakkaanne. Rabbiin keenya jalla wa'ala استوى على العرش، arshii ol tahe wayta jennu، استواء يليق بجلاله jechuu, guddinna isaatiin ka isaaf malu malee, akka ummanni gartee mushabbiha takkimmoo wartee warri khuraafaataa waan hin taane je'u sanii miti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala numashiiha, akkuma gartee Rabbiin jalla wa'alaa je'e sanitti deemnaa jechu, osoo hin jirjiirin, osoo gartee hin hir'isin, osoo hin fakkeessin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ol tahiinsa isaaf malu ol tahee jira jechu. لا يشبه بمخلوقاته، uumama isaatitti ka wal hin fakkaanne abadan. بائن عن خلقه، uumaa isaatirraa qullaa ka tahe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, uumama isaatti waan inni uume keessatti waa takkallee kan hajamne Rabbiin keenya jalla wa'ala. إذن akkasitti Rabbiin keenya ol tahee jennaa jechuudha. يغشي، ni hagooga، الليل، halkan ni hagooga، النهار. Guyyaa hagoogaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Halkan dhufee guyyaa kana hagooga, guyyaan dhufee halkan hagooga jechuudha. Akka fedhetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala gara gaggalche jechuudha. Halkanii fi guyyaa gara gaggalchuu isaa keessatti maal garsiisa jennaan, Khaaliq dandaya, Hakiim ogeessa, Rahiim rahmata godhaa tahuu isaa garsiisaa jechuudha. Yaxlubuhu halkan kun ni barbaada jechuudha. Guyyaa san hasiisan daddaffiin hatattamaan barbaada. Walqamara isa gartee aduu uume sani, isa ji'a uume sani, wannujuuma isa gartee akkasuma urjii uume sani Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Washams aduu, walqamara ji'a, wannujuuma akkasuma Rabbiin keenya jalla wa'ala ka ji'a uume sani jechuudha. Ji'a kanallee ka khalqe uumama Rabbiiti, uumaa Rabbiiti. Warri kun cufti waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uume malee isaan of hin argamsiifne, gabbaramuu haqan godhatan jechuudha. Musakharaatun laaffifamtuudha. Bi'amrihi amrii Rabbiitiin laaffifamtuudha. Gaafa Rabbiin deemi jee inni deemte, gaafa Rabbiin dhaabbadhu jee inni dhaabbatti jechuudha. Kun guutuun Khaaliqa warra kanaa waan kana cufaa tahuu isaan agarsiisa jechuudha. Bi'amrihi alaa dhagahaa lahu al-khalq wanni uumaa je'ame cufti isaaf tahaadha. Wal amru amriin cuftii ta Rabbiiti ka isaati. Tabaaraka Rabbiin ol tahe, tabaaraka Rabbiin ol tahe, Allahu tabaaraka Allahu Rabbul Aalamiin. Rabbiin aalamaa sun ol tahee guddate jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. هذا التي تدل على وحدانيته سبحانه وتعالى. ربي كي خالق كي وما كي تهوداف كوني رقادا جيجو. قافتكو إمام مالك رحمة الله عليه رحمة واسعة أمني قرتي ربين قرتي سمي في دجين أوفين أوف أرقم سيسي جي ورا أمنو تكوتو ورا قرتي ربي كي نتي هن أمني ربين قرتي أكنمتي أرقم سمي في دجين أكنمتي أرقمي وما ملتي أرقمني جي ورا أمنو جر warra gartee akkanumaan fedhii isaanii jala deemu jechuudha. Warra fedhii jala deemu. Warri kun Imaamu Maalik dhufanii gaafatan. Mee Rabbii keessan samii fi dachiin kun ofiin argamee jedhanii waan amananiif Imaamu Maalik gaafatanii jennaan Imaamu Maalik warra akkanaa kana gartee yoo Qur'aana irraa itti himte, hadiisa irraa yoo itti himte warra gartee mataan dhagaati hin dhagayan jechuudha. Fedhii isaanii jala malee hin deeman. Kanaaf Imaamu Maalik baallama walii qabanii baallama san irraa turanii dhufan. Sa'aan dabree dhufanii jennaan maa turtee ila ammaas eegut turre maaliif nurraa turtee jedhaniin warri gartee akkasitti amanu sun. Jennaan Imaam Maalik waan je'een hikmaa ogummaa fayyadamee jechuudha. Maal je'een silaa yerootti hin dhufe waan ajaa'ibaa tokko argeetiin osoon san laaluu turee je'een. Maali inni sun jennaan doonii takkaan argee ta ofumaan gartee of tolchitee ofumaan ofiin deemtu arge je'een. Doonii ofiin deemtu ta ofumaan ofumaa of tolchiti ofumaan of tolchiteetuma akkasuma immoo bishaanirraa ofumaan of oofaa deemti. Ta akkanaatiin argee je'een ofiin of tolchite namni tokkollee ka isiin tolchine. Akkasuma ammas ofumaan deemti ta akkanaa tana argeetuman ajaa'ibee osoon san laalu ofirraa turee je'een. Hay maal taate akkamitti dooniin ofiin of uuma namatu tolcha malee akkamitti dooniin ofiin of uuma akkamitti ofiin of tolchee ofiin oofee deemaa je'aniiti akkasitti isa kana gowwaa godhanii ajaa'ibanii gaafatanii jennaan. Subhaanallah maal je'een Imaamu Maalik duuba isin maal jettanii jedheen gowwaan isinii maaliif jennaan Rabbii samii fi dachii kana ka kana hammana guddaa kana ka hagana guddatu kan namni tokkollee bira ga'uu hin dandeenye kana ofiin of argamsiise jettanii. Ammoo doonii gartee xiqqoo tana mukarraa tolfamtu tana amanuu dadhabdanii je'een nama malee akka ofiin hin tolchine. Haala kanatti fabuhita alladhii kafar namtichi gartee akkasitti mataan of dhukkubsaa ture sun haala kanaan karaarraa bahee jechuudha. Akkasitti Imaam Maalik isaan deebisaa kenneef. إذن wanni kun guutuun wanni garsiisu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Rabbii keenya tahuu isaatiif Khaaliqa tahuu isaatiif daliilli keenya kanaa jechuudha. Warabbu huwa warabbu Rabbii jechuun ammoo huwa al-ma'buudu inni gabbaramaadha. Inni gabbaramaadha. Uumaan waan amma dubbanne kana cufa isa tahuu kana eega beeyne hundi eega amaneen booda maal tahuu qaba? Rabbiin sun ammoo khaaliqni suni isatu gabbaramaadha jechuudha. Mukaa miti, dhagaa miti, wanni biraa waan gabbaramu hin jiru jechuudha isa malee. Huwa al-ma'buudu isatu gabbaramaa. والدليل قوله تعالى دليل كينيا جيت ربي كينياتي سبحانه وتعالى. والرب هو المعبود العالمين المخلوقات كلها من الجن والإنس والسماوات والأرض وهو ربها سبحانه وتعالى. يجو عالم جتون أكم أمدنا دبني دبرسينت واني ربين أومي شفتي أوم مجأم يجو أوم عالم جأم يجو كلها من الجن والإنس والسماء والأرض جني نما سمي أرضي دتي وهو ربها سبحانه وتعالى. إني خالق إسيد جراتشسا إسان وركنات يجو وهو رب الجميع إني ربي وهندات يجو ربي ملائكات والخالق الجميع جل وعلا وما وهندات يجو سبحانه وتعالى. دليل كي كناف مالي وجدتن ربي كي سبحانه وتعالى كنجا. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ربي قلت يا كنجا سبحانه وتعالى يا أيها الناس يا إلمنما أسكيستي ولا يهودي ولا نصارى نمني نما جامي شفتي نيامي ربي ولك أبي نياما. يا إلمنما اعبدوا ربكم ربي كيسن جبرا اعبدوا جبرا ربكم ربي كيسن إني سن أين وجدتن الذي إسسن خلقكم كسن أومسن ربي سن خلق سن أرقم سيسسن جبرا والذين إسانوان من قبلكم ورسن درا لي خلقي أومسن جبرا ربي نهيفي ورن درا أومسن إسسن جبرا. نعم نهيس ورن درا آدم الراقبة ورسن درا اللي جرو ولا جن ولا إنس نما وانجا أمو شوفا إسا خلقي إسا أومسن جبرا من قبلكم لعلكم تتقون لكي تتقون أك ربي كيسن صداتنف قاف إسا جبرتن تكجما ربي خالق السماوات جته سابيتني إذا كان أقومان حقا جبرتن ربي كيسن صداتن ننجع ربي كي سبحانه وتعالى. الذي جعل لكم الأرض أين ربي سنتك جبر سن أين يوجتن الذي إسسن لكم خلق جعلك كتاسس لكم إسنف والأرض الذي جعل لكم الأرض كدتشي سني تاسس سني فراشا أفا إسني تاسس يوفيتن إررفتن يوفيتن نقطتن يوفيتن أكفيتن إرتاتن دتشي قرتي أفا إسني تاسس كإرديمتن كإتفجافتني إررفتني من إرجارتني وان بربادن هند اتقودتن سن أفا قد إسني بل إسيكا هسني جاء ربي سبحانه وتعالى. دچین ofiin hin argamne samiin akkasuma urjiin akkasi jiini akkasi wanni cuftii rabbiitu subhaanahu wa ta'ala argamsiise. Kanaafuu dachii kana rabbiin afaa isinii godhe sanii bar rabbiin keessan sun ja'a rabbii subhaanahu wa ta'ala. والسماء بناء سميلي جارميا إسني تاسس سني سبحانه وتعالى إسني أولد سمي كان كجارميا إسني تاسس كتارا إسني قده إسني أولد تجارسن تلفس تلچه إسني أكنست بريچه سني بر ربين كيسن جاء ربي سبحانه وتعالى. وأنزل من السماء أي من السحاب أكسم أمو ربين جل وعلا سمي سنرى دومي فده دومي سنرى أمو ربين جل وعلا إسني روب سني بر ربين كيسن جاء ربي سبحانه وتعالى. ماء Bishaan ka isinii roobsise duumessa sanirra Rabbiin ka rooba isinii roobse. فأخرج كباس به بسبب الماء المنزل سببا غرتي روبا بشان سمي كيسا دومسرا إسني فروب سنين رزقا كإسني باسي. فأخرج كإسني باسي سني به بسبب الماء المنزل سببا بشان روبا مسنين روب سنين كسمير إسني روب سنين من الثمرات فري أدى أدى كطافي كمشنغا كبقولو كغربو باباي برتقان موزة خضرا غرتي أدى أدى خضرا في مدرا كيسني باسي سني ربين كي سبحانه وتعالى. رزقا هري غرتي وان اسن نياتن لكم اسنيف كي چتا اسني باسي هرين كيسن أكا نياتن بالا اسني باسي أكا رئين كيسن نياتن أكا غالي كيسن نيات أكا اسن اللي نياتن كيسني قد اسني ربي سبحانه وتعالى. فلا تجعلوا كان هندك قد ربي تهوسا نبيتا إسا ملي وان برا واني وان كان أرقم سيسا أكن جر اللي نبيتا. ربي سبحانه وتعالى حتى الكفار ومتى كفارات الله ويتقافت ويتدبت. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض سمي في دجي كان كأرقم سيسا أينيو تو إسان أومي جتي وإسان قافت لا يقولن الله والله ربي سنجأ جاء ربي سبحانه وتعالى. لا يقولن والله نجاني الله الله أرقم سيسا سنجأ جتو عندي ياسغنيو سنجأ جتو توكوتو أرقم سيسا جاني سيهمن جي ربي كي سبحانه وتعالى. الذي جعل لكم الأرض فجعل فلا تجعلوا هنقرنا لله ربي سنف أندادا فكاتا هنقرنا فكاتا ربي في أنتاسسنا وما سمي في دجي كواهن دا أرقم سيسي سنف فكاتا أنتاسسنا وأنتم تعلمون. أصو بيتني وأن كان هند كقول ربي قفته سا أصو بيتني والرئيسين قبرتن كون أمو وان كناف حق قدتو أبو إساني أصو بيتني ربي كناف فكاتا هنتاسسنا ننجأ ربي سبحانه وتعالى. إذن لعلكم تتقون. يبين سبحانه وتعالى ربي إفا باسي نوهي مجتشو أكا ربي كان سبحانه وتعالى أكا قارت بيني إسا ملي وان براهن قبر ريف جتشا ربي كان سبحانه وتعالى نوهي مجتشو بلين كي كبجمتو تقالي. إذن ربي سن ربي إسني كان أرقم سيسي ربي قرتي وام إسن ملي جرولي أرقم سيسي سني جتشو ربي سن سبحانه وتعالى. قال ابن كثير رحمه الله ابن كثير أكن جاء ربي رحمة ساها قدوتي الخالق أمان لهذه الأشياء وأن أما دبني دبرسني كناف هو المستحق للعبادة إساتو حق قدتا أجتشو قبرمو داف. وأنواع العبادة قست عبادة أمو التي أمر الله بها إني سنوك رب اتأجج سني كثيرة التي أمر الله بها كرب اتأجج أكيسا قبروف مثل الإسلام أكا غرتي إسلام ما إسلام جتون هو الاستسلام لله جتون ربي بتمو ربي حركة كنو إسا مليوان برا قبرو أبو دا جتون كان ربي كن جل وعلا نؤججي أكا ستي أكا إسا قبري إسا جل ديونو نتاسي جتون. إذن واني ربي قد جرو شفتي قبرتي حق أنقدتو جتون قبرتي حق أنقدتو كحق قدتو ربي كين سبحانه وتعالى إسا قرتي نهي كان بكن جرر نو أرقم سيسي ربي كين سبحانه وتعالى إسا قرتي وهنداه نو تاسسي دجي نو أفي أفا نو تاسسي سمي قرتي جارمي نو قدي أكسما سمي كيسا روبا نو روبسي روبا سنين أمو ربي جل وعلا فجأة نتي فجأة فنسن ربي جل وعلا نو مغرسي أكا نتي نياني فري أدى أدى نو باسي أكا نياني جيران نو تاسسن سنتو قبرمو حق أقود أتجيجو مالي واني سن مالي جرو واني ربي مالي جرو شفتي قبرمو حق أقود أتجيجو قبرمو حق أنقدت أصو بيتني كن قوتون أنا أفتحوسا أصو بيتني أنا ملي وان بران قبرين أجا ربين كي سبحانه وتعالى. يا أباكي يا هادتي يا إبليتي كبجمتو قالي يا إبليسكي كبجما قالي والله كان ربين. Ka itti nu yaamaa jiru. Kanatti Rabbiin jalla waalaa nu ajaje. Ilmi namaa wanni nama malee jirullee maal namaa godhuu danda'a wallah. Waan danda'uun malee waa takka ilmi namaa namaaf godhuu hin danda'u. Jinniin namaa waan gootu namallee miitu namallee gartee hin fayyaddu. Dachii fi samiin dhagaan mukni hundi uumama Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Akka kun ammoo waa takka namaaf godhuu hin dandeenye namuu ni beeka jechuudha. Inni gabbaru sunuu ni beeka. Inni isa nama gabbarus isa waan kana hunda sihiillee ka argamsiise isa yoo jetteen isaa miti isin ja'a jechuudha. Warri gartee Nabiyyullah Ciisaa alayhi wa alaa nabiyyina salaatu wassalaam nabiyyi Rabbii san inni Rabbii inni ilma Rabbiiti jedhu kunilleen samii fi dachii Iisaatu uume jettee yoo gaafatte wallaahi lakkii isin ja'a. Sihii kana ka khalqe isaa yoo jetteen lakkii ja'a jechuudha. Yoo ka mataa jabaatu taate malee wallaahi namni tokkolleen waan kana keessatti waan isaan gabbaran waan Rabbii gadi gabbaran kana hunda waan Rabbii malee jiru gabbaran kana hunda uumaadha, khaaliqa, raaziqa je'aniin amanan. Uumaa tahuu isaa nyaachisaa, obaasaa, ajjeesaa, kaasaa, waa hayyuu dandayaa tahuu isaa akka isa malee kan jirre ni beekan, akka hin jirre ni beekan, ni dhugoomsanillee. Eessatti dogongoran jennaan ibaadaa bakka biraatti geessani jechuudha. Akkuma gartee samii fi dachii fi waa hunda godhaan isa malee kan jirre tahuu eega amanne ibaadaa waan je'amu du'aa'ii haa tahu, salaata haa tahu, waanuma fedhe waan ibaadaa je'ame hunda isuma qofaaf godhuu qabna malee waan birootiif godhuu hin qabnudha. Islaamummaan kanatti nama yaama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra walirraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Darsii teenya taharraa asirratti dhaabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa jaalatu. Ikhlaasa Rabbiin nu haa kennu. Warra Rabbii qofa gabbaru waan isa malee jiru warra gartee dhiisee isuma qofa gabbaree Rabbiif butamu Rabbi nu haa godhu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم درسي بروتي ولد درسي بروتي ولد بنوتي حرف سر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.